ለምንድን ነው የማልናደድ? እንዴት ነው እንደዚህ የምትለኝ? Akkamitti akka naan jette ሲጀመር? Ati bineensa? Maaliif naan jette ሲጀመር akkas? Bineensa keessa maal beektaa naan No. jetta kan bineensa? Maaliif naan jette? ይሄ ቀልድ አይሆንም። ሲጀመርም ታውቃለህ፣ narraa yoo rakkoo qabaatte immoo if dura bahii madhu. Rakkoo maalii sirraa qaba? Daatte naa marrarin gaa. Beekaa ፋራ ቀልድ አያውቅም። ድሮም ፋራ ኬክ አይብላ የሚለው ለዚህ ነው። ጩፌ ያቺ Qara cisoo. ምን ይመስላል? እድር ፊት፣ እድር ቤት ፊት። Anni sodaadha amma gisee namni lamaa so caldoo malee filannoon qabu. Illee sadi ያው bineensani fakkaata ጊዜ ነላሉ dura ምን ለማለት ፈልገው ነው? Maybe ni ulfaate waan inni furdate malee qoosumaaf geere. ፋራ ኬክ አይብላ ከጃንሰን dhugaadha si galee, because qalbii akkamitti qaldi koo እየቀለድን አለ እንዴ? Waa hedduu qalladaa jirraa bar. Urjii, ati firra dhaabi ilaali. Kun kabajaa namaa tuquudha si galee. Maaleesh halas isin lachuu walii galuu dhabuurraayi. Tab jee inni bar qoosaa sun tun ta'iniif malee inni qoosumaaf jee. Callaafaa jechuun akka faamiliiti si galee. Faamilii hin beeyta. Waliin nyaannee waliin dhugnee jirra si galee, wal beeyna jechuudha. Qoosaa namni ደስ አይልም። Nama biraa osoo taate anis ልክ isaa በሰጠኝ ልክ እሰጠዋለሁ እኔም። Kan inni ta'e barumaa kee ammallee. Wal Laala amma qoosan dandeen jee qoosan sun siin taane qoosan sun siin taane jettee. Namni wal beeku tokko waan isaan amma osoo nama nan beene qoose anis likkiin galchaaf maali yeriin koo qoosuu hin danda'u. Deebistee fi bar ammallee deebistee fi bar waan deebisuufi qabdu deebistee fi barumaa kee isaaf. Isan beeku አለቀ። أعوذ بالله من الشيطان. Wanta biyyaa takka yaadade gisee ijoollee qabriitii gubbaa dhaabatu qabriitii gubbaa dhaabatu. Masriyyee wallahi kabajuu turteedha. Aboo maal mataate fuula lafa keessa lafa fuula jala. Ah, yaa bareedaa keenya dhaggeeffadhu. Yaa bareedaa hin jiru gisa takka takka. Naaf ishee saahiba. Si Yaa galee. obboleeyyanii isinii. So akkasi isiitu ija sanii nama laalle malee rakkoo takka hin qabu. Lammallee dammoo dubartiin na dubbatte. Dhadhaadhaa mini beektaa dhadhaa kan akkasumatti dafnee jirjarraa amaluma keenyaa. Ni hubadha, ni hubadha. Hubattaa misanummaa waan dassu. Akkanumatti bira dabri. Naa ni hubadha, ni hubadha. Akka ajaa'ibatti. Ani akka ajaa'ibatti ni hubadha. Yaa afoo jechuun bareedumaa ግን dhumee inni nuyi. Afoo naa illaa maki naasi balleesse. Anaasi balleesse lakki dhiisa. Afoo naa illaa rakkoon qabu anaatitu. Anaasi balleesse. Naatu si jeetti bineensa keessaa gise naatu. Rakkoon qabu bineensa naan jettullee sitti Naatu haasa'u. jee dhiifama bakka anaasi balleesse. Rakkoon qabu anaasi Ati balleesse. dubartiidha baga arte anaasi balleesse dhiifama. Naasi balleesse. Ola garra arakkii boo naasi balleesse. Naasi balleesse dhugaa rabbi. No maki. Naasi balleesse. No naa balleesse. No. Naatu waliin haa ta'an isaan sun walumaan akkasitti. Kootu ayyaanaaf sitti hima takka taata Naa tsallaayyee. balleesse. Yanee Ooy nurratti muudii qabatan isa. Haa waliif finnee nutummaa walii haadha isin xiraa jiraa naasin balleessa naasin balleessa. Geema gabi jallaa. Caaltuu na kofalchiisinaa bannaatachu. Haa suutee itanii walitti araarratanii nuti walitti sin araarsan maa jarjartan. Laa maali silaa jarjarri dille kun yoo xiqqoo turtamoo. Yoo nu yaadne hordoftoota yaaddani mana addaati wallahi maali moo Jarjartan. Hai balleessan urjaanaaf hadi balleessan. Nuufi uummata hawaasa kana balleessan. Ee wallahi gaa'is sadiin balleessan. Deemee itti ashqaabbatu hin jiru. Warra miidiyaa kana afaan isaanii. Faamilii sadiin baay'isa. Ashaangulliitiin Waan wal arrabsinu teetanii. Annaa galee baraasonni qayyal qabu moo. Nama aarsan hedduu nama aarsan. Aadde kun ammoo manguddoo ta'an manguddoo. Manguddoon taatu hojii wallahi manguddoo. Alex. Manguddoo Yalla wal Maal gargaara. diree kun tana dawwaltee maal na godhuu turte isa? Diimaan irra dhaate callaa. Illi lama. Ilmi lama gara gargaara. Silkiidhaan dawwaltee loud gootee asirratti nama dhageessisu turte. Eh. Duuba namni waan dhugaan nama gaafata. Wallahi sanii achi na arrabsita jeetiin sodaadhe dafee sitti hime. Jechi Waan ani qabu naan jette jeetiin sodaadhe. Waan dhugaan ture dabu. Ani sinuman jibbaa jee tokko immoo. Wallahi siin nu beeka malee nuti sin beeknu. Amma uummata irra deebiidha maal taatan? Uummata daaraa gootanii wallaahi laazim. Sunni malee nuti. Nutis hin beeknu. Guys, tap tap godhaa hundi keessanuu. Rammee rammee nam takka takkaara shugguxii nyaachiseetiti gara galchi sikkanneetiti na dhukkaase siin jaa nyaachisee Guys, kun na sadii godha dhukkaase. please kuma. Urjii akkasuma nam tokko tokko. Wayi deebisaa keessanii naa ta'u jiran. Timingii daan isisan. Laafii kaayan la timingii kaayan timingii daan. As keessatti waa fiduu ni dandeessanii. Family, family 3000 godha please. Adabuun feene uummanni caaltuudhaa silan akkanumatti caaltuu. Eenyu adabuu fedhe? Maali bakka isinii naan hin beeku. Maal suuraan isin filima akkanaa asirratti haa qabatanii qaqqabiin hundi maniigaaniin Bakka. qaqqabii qaqqabii warra Wallahi qaqqabii. Halkan guutuu si qaxaqqaxaa bulaa. Dawaddu isin kabaje. Mee naa qaxaqaxanii yoo maakii dhaabatanii maakii dhiisan, I don't know. An naa qaxaqaxanii. Come on. Qaqqabii san biyaansi guyyuma takka si biraan agaruu dadhabnee barati. Qaqqabii biyaansi guyyuma takkaan callaa guyyaa takka na adabi jeetiin si dadhabee baran. Hogguma takka na Aboo adabi. Buukii yaadannoodhaaf si yaadachiisu yaadannoof buukii. Maali guyyaa akka nama amata keessa akka nama baatii soomana. Baatii soomana. Achitti bara hogguma takka deebisee na adabuu dadhabee bara kubbaan. La mallattoon urjii na filadhaan tabiyyaa garbuudhaan mita urjii tan. Bishaan fi. Duuba callaan kiyya kami meeshaa kam dhiisa halafaarraa abdan siima moo kamiin siima duuba yaa jallaa. Ati arraba irraa tuqamtere nama.